إيه سنة تبا ما فترة كم نمو إيه سبولة maal mube maal dhiisee yeroo raftu kaamera altii dhiisaa bakka amma waan ofii afootu jedhii faadha koo malli koo kaameeraa irra bula maalla eega kaameeraa waan afatti ofii du'aayi mutee du'aayi si kadhannaa waan ofii hamma ofii jedhi ofii jedhi du'aayi goona rabbii fi rasuulii laa du'aayi si kadhanna yoo rabbiin silaa hiree kee godhee jiraate rabbii si makennu hin ta'u wal fuunu dhiisi haafu obboleessummaa narraa qeebali rabbii jedhe mubeen amma fuuchuudha yaadan qabu garuu dhugaa dubbii dubbanna warra fuuchuu jedhe nu mariyyata la saaf mubee raabuuf tamoo fi raabuusu mubee la waa atammaa footunaa jedhish maa walla anaa miti wallaahi siin wallaahi naani miti mucaafin finnee mucaafin finnee eessa keessee si jaallatti finnee hoyitii waan qabu wallaahi wallaahi si jedhame anaa miti an kunoo munitara guutuu si kenneera an galfadhu abbaa barbaadde guutuunaan kennine ayiwaa kottaa ogala xabaqoonni koo shamarran keessattu saadu kottu an kan hordoftoonni koo na beeku kan hunda jaallatu ani kan hordoftoota kootiti kunoo lama shan an kan hordoftoota kootiti hordoftoota koo soqolata sin jaalladhe jetti mucaan kun assalamu alaikum ube waalaikum assalaam ani gaa akkuma sin beektan kan keessanii mucaan kun sin dura dhugumatti miira keessa galee ture obboleettiin keenya kun si jaalatti jedhee yaadee ture boodarratti ammoo afaan isiirratti pooyintii wayii qabee isin lamaan keessan fuudhaa oggooti jetteen anana dhiisii ishii fuudhisiin jette nan jaalladha jedhe kan isa dhabuurraa dheetanii barran no hin jedhamu ana dhiisii isa fuudhi jetteen garuu gaafii sii qaban mubeen haadha manaa kabajamtuu obsituu ka oromoon hundi jaalattu inni illee jaalatu haadha manaa qaba haadha manaa isaa irratti jaartii lammataa taatee isiillee kaddamtee isallee kaddamuudhaaf qophiidhaati. waa tokko kun rakkoon qabu jara lachanitti barbaachisaa taanaan bakka jarri taanutti nyaatan dhiyeessaa fi waan jarri barbaadan hin godhaaf kan dhiphatin. Maashaallah. Akkas taanaan qeebaluu qaba dhugaa rabbii. Soof mana bira geessutti malee gaafa na bira geesse uummata yookiin muka natti cabsuuf teessi. Sirriitti. Bakka gaafii kiyya raftadhe mubee. Bitattee shimuna. Mucaa Finfinnee si jaallatti naan jette. Mubaarak assalamu alaikum. Waalaikum assalaam. Fayyaa qabdanii? Alhamdulillah Finfinnee naa qabdi. Abooka ajaa'ibaa moo wajjin harkaa ol aboo karaa hariyaa san irratti. Onoona. Anumoo. Dhalaa namatti hin qabdu. Laa ilaa dhalaan jedhin gaasa mudaako dhiifamaa wajjin. Eebii daawwee lubbu dhugaadhuma kee dhaartaa? Baga Finfinnee na keessa garuu Finfinneedhuma keessa nama maalam Maali jettee waan ofii koo? baga Finfinnee na geessite Finfinnee keessa garuu fikirinyaan qabu baga wal nasa Muna anasi buusu shakkamaadhaati. Waan ofii koo ma jedhee. Assalamu alaikum. Anaa hun taatu naan jette kamtu waan ofii koo itti dhumu. Waa. Ansitti ummata naaffaa qabu duwwaadhaan dhageen jennaan diddabar. Kufeera kan muna. Finfinnee sin jirtu ati Dubaayin jirta. Kufeera. Ishii. Murtaar. Suma Haa? quraanaan mamaaf dhoowwiti afiddume. laa hin fiddi bar qalbii miti namni mubeen an jibba jedhu hin jiru aslan lubbuu kee baasii kakadhuudhaan baastee kakatti dhiisaa Jaalala addanuu baase. Jaalala addanuu baase. namumti mubee kana abbaa manaa godhachuu jibbu addunyaa kanarra hinuman jiru abbaa fedhe yoo ta'e Bakka yan fuudha ka afur wallaahi billahi. shamarri feete bar wallaahi maaliif jechuuni mubee jechuun haadha yeroon jedhu dubartii gooteetiin jedhina haati osoo eenyu jedhanii suuraa rahmataa haadhatu jedhanii namarraan galoodhanii namni dhiira akka mubee kanatti dheerumuu argatee abbaan fedhe inshaallah umrii isaa 12-13 ta'u wallaahi namni tokko awwu hin jedhu dhattee fiddee kakatti leesh kakkachiif tayyaajama waan isaanii yookiin ta'u Kubarran koo I love you.
kakadhaan jedhinaani amma taakii jetti kakadhu saadatu naan jetta hin kakadhila quraana fidinaan quraana golti bane sinti qareen kakadha hin jedhinaa dubartiidhaan quraana fidi kakadhu ho mubeen mana nama tokko mana nama lamaatu hin taane shamara addunyaa kanaa kulli keessatti imaaraan jigne onnee si keessatti ijaarratee qaba nam tokko mi abbaa feetan fidaa mubee hin jibbitaa dhagaafadhaa wallaa ani numa jira deeyyaatu Wanti rakkisu immoo hin jiru. quraana dhiisaa wanti tokko wanti si rakkisu hin jiru Isii waan rakkisu. maalti si rakkisa mubee jechuun nama ofii dhiise namaa jiraatu akkuma sin argitan ukaan Muktaarran koo suuqaa injigneena keessatti dhaabbattan isinis kuma kana. Maxamatu saaduu godhattee nuti turtee jira. Laale obboleettii ta'e nagalatoomi Muktaari. Mubee. Wayyaa. Muktaar naa obsi yeroo takka laale. quraana fidin jedhinaani Mubee dhugumatti shamarran Oromoo Oromummaa qabdu hundi ni jaalatti. Jaalatamullee qaba. Namni hundi si jaalatee fi abbaa manaa ta'uu hin dandeettu. Yoo shamarran Oromoo Oromummaa isii beektu Oromiyaa keessa deemtee bakkuma Oromoon jiraattu hunda walitti qabde ani ni amanaa parsantii 99 akka mubee jaalatan. Osoo abbaa manaa keetii akkasii ta'uu ni barbaadda jedhaniin dhalaan hundi kakattu ni beeka. Garuu abbaa manaa jara kanaa hundaa ta'uu hin danda'u. Yookiin afur mataa yookiin lama ta'a. Afur inshaallah afur. Agasuma ta'a. Shamarran keenya garuu jaalala isaa qabdan ibsaa fi namatti tola. Namni jaalala ofii nama ofiitiif qabu gabbayee ibsatuun ooma gaariidha. Mubee atammoo ijoollee akkasii si jaalattee carraa argattee sitti dhuftee jaalala isii si ibsitu atillee keessaan dhaqee dubbisiiti jajjabeessiin agaruma siin jedha. Wallaahi rafee bulaan jiruun waan jajjabeessu jechuudha. Immoo sababii jaraan buufadhe. An jajjabeessi. Galatoomee ayyee. Afurinuma fuudhaa kaan immoo nan jajjabeessa. eebba haadhaaf abbaa qabdi rabbitu rahmata keessa jiraadhu duniyaatti jannata akiraatti jannata jedheen sii mubeetti herumte samiiraa qoobsa siifa kennu sin jaalladha haadha koo maalan sii godhaga Jajjabina siif hawwina. wallaahi wabillaahi Immoo gurupiinuu godheetti baarikaan laa hawla wala. Ijoollee maal jechuudha? wallaahi sodaadheera si kukkutatti laata ijoolleen kun jedhe ansi lakkis jedhee imimmaan na hudhee laa hirqinfadheetu namni tokko na bira jiraate natti kolfee yeroo ati ijoolleedhaan walitti tarattee baniin adam keekii afaan si keessu Wallaahi jedhu. rahmatullahi barakaatu wayyeetoo Akka jedhaa jiran gallee Saaduu kun yeroo sana ijoollee bira taa'ee koomentii isii kan jara fiitii hojjetan jira. Koomentii wayii isii godhee ka'ee riiposti godhee Idimee isaanii bira. ilaalaa ture. Mubee ijoolleen dhiiraa akka jedhaa jiran utuun dubara ta'ee jiraadha mubeetti heeruma namni jedhe nama danuu dhagayan. Wallaahi wayyoo ani warri dhiira rabbi silamaa dubartii na gochuu dide silaa mubeetti heeruma kadhee nama jedhe jiru. Waan an hojjedhe kenneefi mubee kanaa wajjin jiraadha nama meeqa jedha. Akkamitti si jaalladha akkamitti nam tokko siin qofti jaalala si ibsite wallaahi hunda keenya si jaallata. Hunda keenya takka abbaatti si ilaalase akka abbaa manaa takka obboleessaa takka obboleettiitti. Wallaahi. waa hunda keenya jedhi kalaas Mubiyyee I love siin you, baafte wallahi. sitti himteefi miti. Nama danuusa wallaahi himmaan booyi. Mubee yeroo ati dhukkubsattu yaa rabbi dura mubee na buus jedhee nama kadhate jira mubee. Si galee shamarran keessa. Namni si jaallatu danuusaa jira warri baheen himatiin danuu jira siin jechuu kooti ishee Suma mubiyyee. mubee. I love you so much si jaallanna yoom illee nuti jiraadhu. Rabbiif jecha isin jaalladha wallaahi. Wallahi rabbi jecha si jaallanna immoo warri muguruu dhiira fiiduu. Warri dhiira nama meeqan arginu wallahi nama meeqan arginu. Dhugaa rabbi as jalattuu koomentii jalatti nagarreessin tuun siree dhiira dubartii ta'e jiraadha. Faadhi isaa warri dhiiraa warri kaan rabbitu jaalala namaa isaa kenne. Rabbi wanti isin jettan ijoollee shamarranii rabbi umurii mubee kana nuuf dheeressu jedha. Wannan jala mureessinitti himu tokko waa dhaga'uu barbaaddu wannan jala mureessinitti himu tokko dhaggeeffadha. Wannan jala mureessinitti himu dhiironnis ta'e dubartoonni wallaahi billaahi tillaahi dubartoonni nama agarsiisatti dhaaran.
dhugaa jiraati. Anatu beeka gatii waan an beeku gatiin beeku fanni. Na jaallatu miti shamarran bareechee na jaallatu rabbi jalaa jaallatu anis immoo utuu eeyyamamnaan jechuudha dhiisaa qaba. Anis akka hin jaallatu. Neeyyama mootii mubee neeyyama mootii akkinu si jaallanna mubee. Wallaahi tu umurii ofirraa si dabaluu ta'e wallaahi umurii korraan si dabalaan. Wallaahi koo dabarseen si kennaan. Isa Mautu mubeen kee qaama wayii rakkate namni kalee isaa baasee mubeedhaan kennu jedhu hin jira ammatu wayiiti. Wallaahi naan immoo umuruma koo kan irraan kennaafi. Rabbiin nama dheeressa rabbiin nama gabaabsa. Jaalalaa akka namni si jaallatu kana qofaare. Bakka bal'oo xinnoo ishii waa jedhu Mucaa dhibannu winaadha. mubaarak laale wanni jiru uumama ilmi namaa kun yoo dubartiin uummata biratti jaalatamtu hojii bareedduu qabaatte meenaa obsi yeroo takka. Intalli dubartii amala gaarii qabaattee hawaasa ishii biratti kabajaa qabaatte dhiira hunda jaalata. Tarii dubartiin ammoo intala kanan jaalatan. Mubaaraki hojii bareedaa dalagaa nama ummataaf dalaguu ilma sabaa qofa osoo hin ta'in ilma namaati. Nama namaaf namoomaaf dalaguu Oromoo bira dabree irraa nama biyya biraa nama biyya addaatu Mubaarakiin faarsuu jira hojii isaati. Nu warri dhiiraa Mubaarakiin hinaafuu ni dandeenya anarraa kaasee jechuudha. Dubartii hinaafti malee dhiira ni hinaaftu. Mubaarak akka isaa kanatti dalagee akka isaa kanatti beekamee yookiin waan inni godhu kana godhee jaalala inni uummata biraa qabu kana yookiin bakka inni qabu kana maaliif argachuu dhabe jedhee warri dhiiraa mee warruma Mubaarak sooshaal miidiyaa kanarratti arrabsuu fi maqaa isaa balleessuu fi isa kilaaf yoo ilaalte an takka dubartii wayii hin agarre ka Mubaarakiin gabbaatee arrabsituu namuu dhiiraati. Dubartiin Oromootii miti tasaba biraallee sabummaan akka sabaatti nu jibbullee Mubaarakiin numa jaalatti. Maaliif hojii namaa yoo ati nama gaarii taatee waan gaarii hojjatte namni si hawwa kee godhachuudhaaf dubartiin Oromoo immoo Mubaarakii fi singilii taatee jiraattuyyuu miti tajaarsa jala jirtuyyuu Mubaarakiin ni hawwite. Ani waa'ee Jawaarii irratti yeroo tokko jaartii jaarsa bira teettee Jawaariin faarsitu argite dhaga'ee jaarsaaf jaartii wal lolan hin beeka. Yeroo namni dhiiraa waan gaarii hojjetu dubartiin Oromoo tuni dubartii saba biraatiin adda. Karaa amantiitillee yoo dhufte karaa sabummaattillee yoo dhufte tola ooltummaa haqa namaa kana kennuu irratti namni akka dubartii Oromoodhaa haqa namaa galchuu hin jiru. Kanaaf jaalachuu haqa qabdanii Mubaarak ammallee sirraa tursiisu hin jedhaan. Namni shamarran jaalatu namni dubartiin jaalattu hin kufu. Ilaa dhaggeeffadhaan immoo rabbiin egaa yoon ijoollee kana mufachiisee ijoollee akkana jaalatu mufachiisee jiraachuurra du'an filadha maal jetta kaanis. Ijoollee yareessu inshaallah amma taa'u bareedu rabbi si haa tursiisu. seenaa koo balleessee ijoollee kana mufachiisee jiraachuurra wallaahi aziim du'an filadhaanis. Inshaallah induutu ka umriin dheeratti amma taa'uun bareedu teessee waan khayrii hojjette akkuma khayrii hojjetaa jirtu kana immoo rabbi haadha abbaa kee rabbi rahmataatiin siif fayyada rabbi caffee jannataa keessa siif qabu rabbiin hadda sii kenne akka ummanni si jaallatu kana immoo inshaallah nu shamarranis dhiiras rabbi namnis nu haa jaallatu ardiinis nu haa jaallatu akkuma namni si jaallatu kana inshaallah namni nu haa jaallatu jedhee du'aa kadhaan gara kootti maal jettu hundi geessamme mubi hadda sii kenne nuuf kennu inshaallah. Kamuge wasitti moo mabruuk dhagaa waa tokko ni madhagaa amma waan ofiin kun dhugaa na jaallatti maammee ko na jaallatti naa gorsaani maaliifi na bareedduudha wallaahi dhaaba bareedaa qabdi dhiirri meeqa natti mateera dhiirri meeqa nan fuudhaa adaraa walitti dhiyaattan naan jedheera isiin immoo mobee maleettee murteessiteetti kanaafuu gorsaati maal goona nan heerumsiisa dhaabadhee jechuudha akka sargiidhaan waan ofii sin heerumsiisa. Naa biraatti hin dandeenye heerumaan. Maal jechuudha?
والله إني رم تقا يا رب رزقي كنا من برا راسي كوتين بيتو كامو بينا ملي سميرة برا يبدا تتايج أتشي سميرة برا تيجون قوم نقرون دبلتنا ما قرا كوتين Foolii masaatiin an ta'a makuma saadaadheen ta'a rakkoon qabu. كانت كاكامة شو مودو ما كان كاكامة تيتا ما في ركو Walii gala akkanatti. Malee waa'ee ani mubee dhiisee na biraatti heerumuun ta'u. تبتة مقدن دي سين بكار كناتي ما لباسا كراباس بلبلت يروم warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا ربي قلبي ربرتي درنيك قلبي أتيت أبين قلواتي Mube, undum tikesani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جشاكو Kan jirta mube fayyaa keefi? أنا قابوت الحمد لله Aga jiraatte ammallee darbii nuuf jiraadhu wallaahi akkuma namni itti si jaallanna jedhu kanaa olitti immoo rabbiin jaalala isaa siif haa kennu. Darajaatti rabbiin biratti rabbiin ol si haa fuudhu rabbiif jecha si jaallanna wallaahi yeroo fuula kee ifaa yeroo ati kolfitu yeroo arginu akka waan ofii kan kooti gammaduutti natti tola. Rabbii wallaahi keessa kee duuba kan kee ammallee si tolchaa kiraa keetti illee akkuma kana rabbiin biratti immoo jaallatamaa nama rabbi si haa godhu. Waan qabdu hundumaa waliin آمين إن شاء الله jira akka si jaallanna قالت والله تبدي لبو jiraadhu. nama dubartii namni dubartiin jaallattu nama addunyaan jaallatu مالي بو أنت رسول ربي صلى الله عليه وسلم دبرتي داف صلاة أمانة جلني بو كان في دبرتي سجلنا مال جبري أبو سينو جالة أمانة أنت أنت سينو ما فكري سيرانا ما كبر ربي دبچو تانا فكري وينو كابوت تجرا يومه Habibti mubee rabbitu samiidhaa jaallatee maleekaatti gad dabarsee maleekaan nama dachii irratti gad dabarsee dangaaraa jammare kan isaa jaalalli. Sadu malekan kan tergi malekan Eegama rabbi bar gaafa nama tokkoo fi jaallate maleekaadhaan jaalladhudha maleekaan gaafa jaallate warra ardii irraatiin jaalladhu jedhaaniin waan ta'eef isa kana yaanii kennaa namaatii miti. Boko mube kan jannata galuun dhiibnu yuun beekamu dhimee du'aa inuu gadi mee mube garuu gaa dubartoonni waa tokko sitti maddaqa marhaba marhaabaa rabbi siina jedhu nattiin dallayinaa gaa wallaahi warraa furfuchuun gurgurtiidha isuma dhugumaachuudha Maa afur yoo fute bar nuti laazima jaartii kee ta'uuf miti kan nuti jaallannu mubee. bareera jechuun koo bareera afurfuchuun koo nafu maaliif afurfuudhettanii immoo boor nan jibbinaa jechuuti لا سنجبنه والله سنجبنه ربي Rabbitu si eeyyame waan ta'eef nu يا ميكوتشورن ديسا قالوا jecha ايه يا rabbii ما fuuldura سنجبنه dhaabbate. منه siyaana kumanaa سيانا سميرة Samiraan ishii jennaan rakkoon qabu yoo afur fuutellee kana Sagalee rabbi nu siin jedhu nu سادو humna jecha rabbii dura dhaabbannu hin qabnu. سادو فيديو فدالا بوغا ايه يا ما دي غوتشو سيمو اچما نديو Laazima Samiraan ilaa namni dhufu jechuudha yoo Egaa Samiraa rakkoon kabajee akka haadhaatti yookiin akka nama haadha qe'ee hangafaatti isii kabajee jiraatan jiraata yoo isaan taane immoo jiruun iyyuu hin jiru aslan haadhatti bu'ee namni hin jiraata Samiraachuun gara tokkoon haadha yoo isii kabajeen jiraadde dhee ofitti amanee dhufe dhufiyaa jiraatu abbaan barbaade rabbi. jireenya mubee jechuun Samiraa jedhama maqaan isaa dubartii na jaallatan dubartii yaani kabaja guddaa naa qaban dubartii wal kabajan waliifuu kan jedhaman afurfuchuun qurxiidhaa sana Nama haqilii qabu akka Samiraa barbaade fuudhi yoo ila namuma obsa qabu nama waan hunda aaree waanuma arge dhagee waanuma arge mataa san fixne namuma akka Samiraa gadi jedha yaani nama obsa qabu nama sabaraa nama haqilii qabu yaani nama yoo itti fadalfama. Lapheen baarkin saadu. Nu modaanyaadha mubee nu daanyaadha beelloo harkifne. haadha bakka hamma haadha jetti irratti rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam waan akka haadha biyya lafaa irratti hin jirtu jedhanii waan ta'eef yaani dubartiin jaallatamti hin kabajamti warra keessa warra jira warra keessa warra kan jedhamtu jira warruma haati haadhuma kan akka haadha jenna yoo dhiirri yeroo waa fayyadamnu isiin moo warra koo miti haadha kooti malee akka haadha kooti bakka buutee haadha kooti Waa'idhaan jiru marii gaarta waachuu koo. bakka haadha wanti moo hin jiru garuu yaani Maazii rabboofsa siifa kennu habiibii nun arrabsanii dhaqii rafi maaltu miira keessa si gal. Eenyunni moosii rabbi dhiifama siifa godhu rabbi amala mubeedhaa kenne siifa kennu jedhe. dhiirri moo dhiirri Inaaffaadha. akka kooti jaallatamurra
أنا بلسني نجيسو قبان بولا بدي كلنا والله ما Mube ندرا tokko obboleettii koon sii ما kenneedhaan فاطمة maal سبرا بالله jettaanii. مو كانت سبرا بالله ما كما كانوا بلس والله تربان درب كيسة كانوا بولتنا كنجة كانوا الله Kun قبل obboleettii koon sii kenneedhaan ofii dhiira ta'e miskiina koo waanuma godhudha bechuudha bara. nama bولتنا كنجة يروم تيمول أجسولا يروم تيجي جالة تيوان قول ربي وبولتي ساكن إلى إمبارة ديمتي يا ربي جالس دي خمسة دينتي إمبارة ديمتي والله العظيم أخلاق قبدي ولا ورسي سيجولا هنا من توكل لا لكن نمتتي جالة تجيبها تقبل مال مو بس تميرا من والله ورد رايو سجالة تون برتيته مو بيه كانت تيرو من نما نانجل الجيران سين جدايان نما مي كران لجين أي مو بيه كنا مو نما جدمو وأما إن شاء الله كتير من دندس كجران كم بيجدين وأما كيسة ما في سوري تاي إنت نادرا صوب جلال الماس ورب الكعبة والله سبحان جلنا والله دو قاد مسجد ورب الكعبة والله مو بيه والله سيمان لنا Kakaatiin ربي mubee. دكنا صوب سجل بام سأورا كومنتين رادي سمو بيه Ani deemira. نوزور عزيزي في ديمو إنجا قد فين تينا Uummata كلا budaa kanatti uummata budaa kanatti Ijji budaa fidinu duwwaadha. ijji uummata kanaa waan gaariin arguun jaallatu. Mubee. ما شاء الله جدنا ما شاء الله جدنا فيدين أتمك كوتو وأنا في بو فيدي والله فيدين أتي مو ميرا كيس وانا في كلا كبينا يا وأنا في بولتنا تيو متى توا ده أنا بولتنا وكا هركل سودا من ترى Lakkii wallaahi waliin fuudhu waan hin ta'an obboleettii siin ta'an abadan. ما لما Laa laa ta'ee. في جدي أفوت دي أفوتنا دي Hireen qooda rabbiiti ta'e yoo rabbi sila hiree kee godhe inta ayoon taane immoo obboleetti kee jedhe akka obboleettiitti jaalladhu. Gurra keessaa iyyuu nabinaa diqqoonoo kaan maraadhee yookaan du'edhe sababa isaatiin. Akkana لكن بارك ربي جرا مرانا ناس وانتون دارك ربي ربي توا ونوبس سيكنا ربي رسولي جدي أفوتنا جدتم waan fi jedhi wallaahi kabajaa nama 207 jedhiitii jedhi jedhi. لا مفاجأة بيت Kabajaa nama 207 kanaa jedhi jedhi maal jechuudha. أنا Du'aa كبجة isii kadhannaa. مبين كبجوما أنا بقى يودو في الرافقنا يوم أكنا كان مبين ست ديات لب والله ما نسا كيس سنجل شديش أبولما ويا أبولما وام دجالا وام ترى أبولما برباج سادا ربي جدي أبو لما نراك إبالي لكم بلي تسيلا يروتي بربا ننو فلا نما وروا دي نفتو الله يجي يا سادة يا سادة تبا ما فترة كم نمو يسبول دري مال مبين ما ديس Yeroo raftu kaamera. اللي دي سابا كاما وانا في أفوت جدي فادكو نمالي كو كاميرا رمبولا ولا كي هيغا كاميرا Waan فتي ofii du'aa du'aa isii kadhannaa waan ofii hammaa ofii jedhi. أو في جدي دواي بونا ربي رسولي Laa du'aa isii kadhannaa yoo rabbiin sila hiree kee godhee jiraate. صلى الله عليه وسلم ربي سيما كنو هنتو والفوتو والفونو يسي عفو وبلي سما نراك إبالي ربي جدي مبين أما فوتو لا يادن كابو غرولا نغا دبي دبنا دب ورا فوتو جاري نو مريتا لا صح مبين Raabuuf tamaan ofirraa buusuu mubee. لا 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 وأتما فوتنا جديش Maa wallallee jirraa jaalallee sirraa naqabee. لا ربي سجالة لا بقى أرجع تكلم ربي جتشوف بلا سكوت أنا بدي جدي ما ترى توا دماغي Rabbiif jechaati kanaan booda jaarsa koo habiibii galbiidhaati. Akkana jabduu kiyya. قلبي ما قلت هذا ربي قلبي رواق ربي دي قلت هذا Maal qalbiin kan maaliiti maa? يو اتق الله يا ربي صدات تتي قلبي تبسم Atuu ittaqillaa rabbiin sodaatite waan akkanaa nan gaafate maa jechuudha. قلبي دبرتي تسمى الله رفين بقول ورب الكعبة Qalbiin koo maaliifan sitti cabamaa sin jaaladheen jedhe malee sitti cabachuu waan biraa yoo. نافو ربي رسول الله فوت سيجت إلى تقول ليس كوت ناجدي هاي أبو جان تكا مكانا Ijoolleen maraattee kaa jiran. ما ترى ربي رسول الله أبو ليس كتير أنا عندي Maal wal goonee naana fuutse jedhaan. جتشونكو قلبي تسبلك ها Ammallee qalbii sitti hin cabne sin jaalladhee gaafa. وأنا في ربي برسولي جدسي وان جدي في نمني مو كان الرول اندرب سي قاله مو بين مو كما تبيت Kaakaa hundee jaalalee jechuun jaalatteen beektu ati jaalalee akka inni nama miidhuun beektu akkamittiin. ادو كان اكاتا ركيسا لك دبي ركيسا دا وان دن كيس سابا ستسيكي سينا سئي سين تبدي
Sila wallahi ni dola wallahi dolle wali tabata wali kol fama jira siram fagadu. Agese? Yeroo isaan fikiriin dabala kan No, taate immoo. waan ofiyyuu hamma jettes bari mubeen obboleessa keetii abbaa manaa keessa ta'uu danda'a bari yaani hin hafa miti yoo rabbi jedhe nafa garuu san nama rabbiif rasuulii jedhe Maali jechuun? jedhiiniin. Afaan hin dandee akkamitti obboleessa koo ta'edha. Lafaan Namaan malee miidhamuu barbaadu siin jedhe si galee waan ofii namaan miidhamuu barbaadu waan jedheef afootu jedhi rabbii jenne si kadhanne. Rabbiin bismillahir rahmanir rahim. Zambii keessi fadhiis waan ofii ko. Yaa Rabbi zambii. Yaa Rabbi ilma namaa ta'e kan zambii hin qabne jiru. Yaa Rabbi zambii fidiisiif. Yaa Rabbi buusiif. Yaa Rabbi kan isiin jaallattu kan ilaa. Ana caalatti si hanka baakkabu. Yaa Rabbi ana xixireessi. Ana bineensatti godhi gorillaatti godhi. Kan immoo isiin jaallattu. Kan isii jaallatu yaa Rabbi buusiif. Du'aa kana balleessini. Mubee afootu lillaa tomboleessa afooti jedhe bakka. Akka boleessaatti si jaallata. Deeffadheera jaalala kosa kan jedhe. nageenya mubee. Mubeen nageenyaan nagaan bulaa saaka kana waan kana haasoo nagaan bulaa bakka mubee manarra. Qalbii kala daarta moo dhugaa dhugaa daarta garuu. Maanni qaldiin maal gochuudhaaf hin qallada maanni qaldiin. Mee wallaahi qalladaan jiru. Maanni hin qalladaaru. Wallaahi qalladaan jiru. Wallaahi hin qalladaan jiru maanni qaldiin. Oh. Obboleetti ana obboleetti qaba haadha qaba. Ati sababii gooti keessirraa cabnaan natti dhaga'ama akka nama tokko. Kidhabuurra duunaa wayyandoo. Oo. Wallaahi. Oo. Nuti hindumamu waan ofii akkanan jedhimmaa. Ilaaha illallah hamdi yaa Rabbi. Kalaas mubee fuudhi. Yaa Rabbi gurra sheexanaa qabi. Yaa Rabbi gurra sheexanaa qabi. Yaa Rabbi gurra sheexanaa qabi. Buuftee kaa kunu. Afuudhu kolaas. Eenyuun? Wai. Buuftee kaa waan ofii. Teet. Mabuubaa Wallaahi buufilee. si kunaanaara wallaahi billaahi. Faadaartiidhaaf wanti haasaarti yaani. Shuhaada jaalalli qalbiin jiraa? Mabruukaa kabajiini. Kabana deemtee kabajiini wallolla. Wallaahi mubee dhaggeeffadhu nan jaalladha rabbi umurii korraa fuudhee isaa haa dabalu laakiin itti heerumaa jaallataan jiran obboleessan qaban ganaa nama heerumne nama bultii qabu ilmoo qabu warra isaatii wajjin hin jiran maa ganna Waan ofiisa bari habiibti. الصبر بعد الخير لبود ربين كد سيود مو بيرجعودا سيودي بوي ربين كد ربي إيسان زور سنة في ديك كيجالشوا وقان سيمان والله العظيم ما جتشودا أكنا أرتي فوكي واميرا كذا قلت مو بيتني رم تلقى ربين سيمان قلت لقى ربنا دونا جبتي ماله أنا مالي جري بيت ربي كيس جران نيوك مو بين لا الكان كيسا وانت مو بيه كيسا جرو سيمو يوكين نمبولا يوكين نمبولا أتنبولتا يوكين نمبولو سبحان الله كان ربي في رسولي جدي أفوتنا جدي جتشون سما جتشو كدي بيتا جال لك بعد دوت آيات قالوا إسا ما فوت جديد شو مشكلة يعني نمبوسن Jadi وانا في ko وانا في Wayyee mubee. nama jaallatanii hin du'an jechuun nageenyaati. Kanaafuu sin jaalladhaan abbalummaa miti sin jedhee bar. Yoo rabbii sodaatti yoo guyyaa qiyaamaa dukkana qabrii borii asabde obboleessa kooti ati kana booddee jedhi waadaan agali. Akkan sitti dhufu akkan sin bagan kalas. Lamoon mana kana jooyin hin godhu. Hin godhini dhiisi. Hin qalla daartii moo hin waan ofii amma jechuu dhiisuu kan kee ilaalinati mubeen qalbiidha cabbuusaa laali malee maaliif akkas jettama hinjooyin godhinni dhiisi mubee waa meeqaaf eeggannanu bakkanatti qofa laallee qaqqaammannee teenya wallaahi laafiirra taa'ee jennaan isa lalaa bullanu si galee akka abbaatti akka obboleessaatti akka waa hundaattaatis illee akkuma ati jaallataatu mallee fikiriin si qabe kanaaf qalbii isaa fayyisi qalbii kee rabbii akhiraa duniyaa qalbii kee fayyisu afootu lillaa jedhiifi fikirii kee immoo baadhadhuu taa'e. waan ofii ko waan ofii. Manafi? Mucaa kana wayyee mubee. Laa mucaa kana hin jedhini dhugaa sitti himte dhugaa ni nadhaa. Wallaahi dhugaa sitti maarti garuu waa tokko sitti maarti. Ani waa tokko waan jaalalli mataa koffanee jiru waa taasaa keessa waa tokko na galan jiru. Afaan biraa dubbanne mo'achi akka miira keessa nu galchuu barbaadde. Akkana miti dubbiin. Jaalalaan qabamtanii beektanu. Yoo beennes dhaggeeffadhu. Akkaataa qaba ka.
amma maal jedhaa jira beektaa sin dhiisaa sin fuudhuu jire dhaggeeffadhu hiree qooda rabbiiti yoo rabbii biraa taate malee abadanati mubeettaniiruma jettee mubeettineeru mubeen kan inni fuudhu yookiin Ameerikaa yookiin Kanaadaa yookiin biyya Arabaa yookiin Itoophiyaadha subhaanallah hin beekamu yookiin immoo du'aayyuu nuyyuun duuna miti jedhuu ni keessa jira. Dhuguma na jaallatti an nafsiyaan koo waddaa kaatu kana kamti. Qalbii qala. Ilaa gaalaa waa tokko sitti maan nafsiin koo waddaa kaasee mataan koo kan itti naqamu hin dagatin. Yoo maraan. Nyaan cannaqdu mataa kee kam cannaqdi maasiini. Yoo rakkoo koo dhaga'e waan abishitu gaafatamu. Tokko fudhadhu dubbata. yeroo takkan Fuula jaallatti dhaggeeffadha nama dubartiin jaalladhu danuu qaba. Dhaggeeffadha aan dubartii wajjin noo labdee harka jaal dubartiin jaalladhu danuu qaba. Dirqama fuuchuun qaban jedhu. Dhageesse utuma jaalladhu abbaa barbaade teerumtee akkasiin nagaan naa jiraattu hin barbaada malee. Akkasitti yaadiyatu. Mubee waan takkan siin jechuu barbaada. Obboleettiin teenya tun si jaalachuu haqa qabdi. Maaliif namni akkanumaanuu nama jaalata. Nama immoo waan hedduu akka namni jaalatuuf qabu namni hundi hin jaalata. Si jaalachuu isiin hedduu haqa qabdi. Ana akkam ambo obboleettiin tiyya Mubaarak jettu san sirrii miti jedheetiin amana. Akka atamma asirratti jetteetiin waadaa naa galii jettuun kun sirrii miti. Waan gootu ati ilma dhiiraati nama jaalatame waan jaalatamtuuf qabda tasgabbimmaan karaa biraatiin illee yoo fayyadamtillee obboleettii teenya tana jaalala isiin sii qabdu kana akka irraanillee akka ammoo gara ati barbaadduun isiin si jaalattu irratti karaa biraatiin irratti hojjedhu yeetiin dhaamsa sii qaba. Obboleettii teenya galatoomii. Wallaalee miti qalbii qalladii siyaa malee. Jechi kee baay'ee natti toleera wallaahi. Akkas yoo goote irra bareedaadha muu beeki. Abdiin kenniniif abdii kennuun barbaadu. Isiin wallaahi. Abdii kennuun. Lammaa shan jettan qoy mubee waan dubbadda daqiiqaa tokko mee lammaa shan maal jettan karaa keessaatii mubeen ammoo malaayii biira isaatii 24 taa'u yoom dhaqe karaa keessaatiin itti himame dhugaa rabbii dhugaa walitti dhukaasuun maal taanaani akka abshir yoo jedhe amma kana fikiriin jabaate yoo keessa yeroo dubbate keessaan hin dubbatin mubee akkuma asirratti jammartu osoo waan xumuri. Kee kun hinaaffaa fakkaataa baraaddee. Wallaahi hinaaffaa miti yaani wallaahi hinaaffaan qabu. Hin dubbannu. Waan ofiidhaan qaamni ol beennaa jala keenya waa hordoftoota koo haaraa wayiitiin miti isan qaxaramu jibbeen maal jamaa maal ummanni. Wallaahi mabruuka ati jaalatteeni. Annan jaalladha lillahi taala rabbiif jecha mubeen nan beeku illee eessa akka nan ta'e nan beeku. Abiibti dhageessaani mubee min zamaan wal beeknaa yookaan wanti kun qallii ta'uu danda'a yookaan dhugaa ta'uu danda'a tasgabbaa isheeti. Mabruuka ati miira keessan miira akkana jedhillee nuuf tasgabbeessi malee. Sijjammar immoo mubeedhaan lubbuu koon kennaaf waan jaalladhe iyyuu waa tokko wanti na daangessu hin jiru. Maftii isiiti bakka kun. Jaalladhu maftish noo. Jechuun riisaan cinqimmaa sobdii akkana yaani yeroo akkuma jettu. Waan ofii koo nafsi yaa koo cinqamaara kaan immoo dubartiidhaan. Akkam si jaalladhu ati hin beekta namatti himuu koo maa barbaadde hin beekta. Dhaabe ani immoo namatti himamuu isaan barbaade kaan. Yeroo hunda yoo hunduu si'i yoo waa ta'e si'i yoo akka fooqii irra utaalaa maal naan jettaa nan sodaadde wallaahi nan sodaadde. Wallahi naan jettee ta'uu rabbal kaabaa naan jettee ta'aa tokko rifannaa rifacheettee ta'a. Wallahi. Ay mubeeku wallahi jechuun. Wallahi beekaan silkii cufadhe malee silkii bakka hin kaa'een beeku gaafa sana holladde. Dubartiin gargaara jedhaa dubartiidhaan sagalee taa'edha. Dubartii akkasii sababa isaa duutu gochoochuun salphina guddaa nanaaf. Mubaarak waan tokko sitti barbaada. Lama shan dhugaasitti immoo. Dhugaa barbaadu. Fiin argana sodaachisuu jalqabdee arrabni koo kun agogo erga kakatti fi isaanii na kakadha rabbi nagaan nan bulchin erga na sodaachisuu eegalte turteetti. No si jaalatti mubee. La waan tokko jira. Wallaahi wa billaahi marziin dhugaa fooqii irraa nu taala maqaa keetiin immoo Oromoodhaa dhaamsa dhaame jette. Amma ucaan gowwaadha dubartiin kaatee waa yoo gootee dandalaatte munyummaadha kun. No, laale mubee waan akkanaa keessa laale Mubaarak mubee laale. Garuu immoo waan duutee waan fooqii irraa utaaltee haftee natteerumtu sitti fakkaatan yeroo kanattan hin kennu antas fakkaata. No akkasii miti laal obboleettiin keenya kuni
laal obboleettiin Yaada keenya waan kun deemanii deebi'uutti fakkaata dubartittii yeroo baay'ee. lammuu beena dhageeffadhu laa yeroo takka dhageeffadhu obboleettiin keenya kuni